Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu yaa obboleeyyan musliimaa akkam fayyaa nagaya keessanii jirtu maashaallah tabaarakallaa baga jiraattanii. Wallaahi ani nama akka kanaa irratti viidiyoo waraabuullee hin jaaladhu, sheerillee hin godhu waan akka kanaa argasii. Garuu amma akka na aarse Mahammad Bayaan kuni subhaana rabbii kalaqa sabaa samaawaati yaa rabbi nu qajeelchi yaa rabbi. Wallaahi ijoo yeroo salaattan yeroo teessan yeroo kaatan wanti isin rabbiin kadhattanu jechuudha. Dhaamsa obbolummaa wanti isin dhaamu rabbiin orsi fuudhee ka'ee gadi isin hin deebisin. Wallaahi rabbiin galgala keessa isin hin xiqqeessin. Subhaanallah. Ani viidiyoo wayii argee guyyaa silaa hin laalle garuu zimmee deeman dhiisee ijoollee takkas irrattiiti waan kana naan galle yaani kan inni taa'ee gadi muuziqaadhaan caffaru tokko wayii. Akkam dubbiin isaa kun naan gallee deeman dhiise yaani. Sana booda achuma bakka ijoolleen akka malee irraantin jechuu jirti. Mee inuma laalaa jedhee naqee tiktookii isaa kana jala galee ogguu laalu wallaahi viidiyoo meeqa jechuudha muuziqaa irratti faarfannaa irratti subhaanallah faarfannaa irratti jechuudha muuziqaa meeqa iskittaa achi taa'e mataa raasa subhaanallah yaa rabbi yaa gooftaa kun miyaa jamaa namichi kun mataan isaa hin hojjetu jedheen aalii hin qabumu. Hatta yoo aalii dhabe firriin jiru hatta yoo firri dhibee aaliin dhibi jechuu kooti yaani biyyiin jiru biyyitti dechee qabee hidhuu qaba wallaahi laazim. Ui subhaanallah yaa rabbi yaa gooftaa ko ani hin gada kan inni taa'ee taphatu bakka isatu na dhibe yaani wallaahi kan inni taa'ee akkasanatti tapha kana geemii kana taphatu tiyyee akka malee maatirii baay'ee tokko na dhibe. Amallee deebi'ee dheengaddaa ustaaza Amzaa Haashimtuu taa'ee waa'ee geemii kanarraa haraam akka ta'e minaamin jedhee waan akkasii itti hima. Maal jedhaa wama akkasiinatti himin jedhee jechuudha ustaaza sana arrabse. Namichi kun ammallee dheengadda gaafa inni waa'ee caatii irratti obboleeyyan dhiifamaa waa'ee caatii irratti ustaaza mucaa kaanii maaloo mucaa warra Wallaggaa sana jechuudha Ahmadiin. Ustaadha Ahmad sana akka sanatti jecha ilmoon namaan hin jenne jecha duuriyyeen akka garan qabne miidiyaa kanarratti fayyadamtee walittiin xiqqeessitu jechuudha. Namni kun nama guddaa akka kanaa ta'ee ka'ee jecha sana jedheeni arrabse. Gaafa sana na tuffachiisuu jammara namichi kun wallaahi amma ittu maatiree shuuf yaa jamaa subhaanallah yaa rabbi yaa Allah nu qajeelchi yaa gooftaa koo yaa rabbi galgala keenya nu balleessin. Mi'a sabaa laalaa akkamitti yaa Allah yaa Kariim mataa akka kanatti hidhatee taa'e wallaahi iskittarra godhatee taa'e is jedha yaa Allah yaa Kariim wallaahi ijoo waan beeytanii muuziqaa dhaggeeffachuunis intini miti maaliifi wanni nama dhibu namni kun nama akkamii ture kaleessaa isa jedhu sana malee yaani fakkeenyaaf namni sarara guddoo nama meeqatu iyyuu muuziqaa dhaggeeffata sanaa miti bara. Namni kun nama akkamii ture kaleessa taa'ee ajanda wallaahi booniyyeen heebba qabdi rabbi harkaa baase namicha kan harkaa baga rabbiin sirkaa baase wallaahi intala miskiina maaliif bo'o subhaanallah namicha maraataa rabbi si haa qajeelchu boona manaa wallaahi laazim akka malee na aarse ana wallaahi maali kun majnuun hin jedheen. Yaa rabbi galgala keenyan balleessin bas kana qofa wanti isin rabbiin kadhattan wallaahi yeroo teessan yeroo kaatan yaa rabbi galgala keessan hin balleessin jetti ergasiin maayin kan koo yaa rabbiin galgala keessan hin balleessin yaa ijoollee koo jetti beeyte rabbiin ol isin fuudhee ka'ee gadi isin deebisin jetti ammallee ka jetti du'aa inni kadhatte subhaanallah an maadiri baay'ee tokko na dinqisiisee garuu wanni kun maaliifi Mahammad Bayaan jechuun waggaa yeroo sana ree feesbuukii kana fayyadamuun jammaraan uummata shi'aa kana akkatti miila tokkoon dhaabagaa. Viidiyoo tokko yoo jarri waraaban achiin dhaqee viidiyoo 10 irratti bakka baay'ee tokko yeroo sana iyyuu yaanii fooloon isaa guddatee beekamtii akkasitti argachuun yeroodhuma sana yeroo sana maashaallah dhee wallaahi akkatti jala deemee hordofu viidiyoo kan wasaa kana qofan taa'ee ilaala beeyte. Ammallee markazni isaa jechuudha kan inni keessatti ilmi qaraasisaa ba'ee nama isa bicu tokko miti jechuudha. Markaza tokkoffaa markaza Abdallaa ilmoo Basmoomaan jedhama isaa. Markazni isaa jechuudha markaza guddaa gara nama 300 akkas qaraa jedhanii qiraatii markaza taa kanatti akka dhaga'e. Kana keessaa nama hamma kana hunda kitaaba qaraasisaa quraana qaraasisaa waan hunda isaa qaraasisa. Akiira
dhufee utuu akkana xiqqaatu markata tanallee dhiisee bakka yaani maalitti deebi'ee tiktookii irra dhufee akkasitti jechuudha. Wallaahi rabbiin galgala keessan isin hin balleessin. Maali kun hin jedhee nama akkam ustaadotiin asirratti na argitin jedhu nama gurguddaa meeqatu nama kana wallaahi kana dura bar nama gurguddaa meeqatu isa jaallata akkamitti ulamaan hundiin jaallatan maaliif jennaani markatni taallee beekamaadha ammallee yaani waan jara shi'aa kana irratti illee baay'ee tokko nama colleedha jechuudha. Amma jedhee kanatti gad deebi'ee taa'ee muuziqaadhaan achi mataa raasa tiktookii irraa namni kaleessa quraan nama qaraa isaa ba'e. Namni kaleessa ammallee kitaaba akka sanatti nama qaraa isaa ba'e. Yaa Rabbi yaa gooftaa qo'ati nu eegi yaa Allah. Maanni beekti ani yaani ijoollee meeqatu muuziqaa dhaggeeffachuu yaani nama biraatiif addisii miti. Kana garuu namni kuni nama guddaa fakkeenyaaf ijoollee duuriyyee tokko ta'e jechuudha aadi rakkoo hin qabu. Namni akkatti kaleessa quraana Rabbii ilmii Rabbii nama qaraasisaa dhaqee hadhamuu duuba deebi'ee dhufee waan akka kanaa hojjetu mee nama naarsu wallaahi Rabbiin si haa qajeelchu yaa namichana. Rabbiin si haa qajeelchu. Kana duras taa'ee ajandaa fidaa taa'ee ajandaa fidaa ajandaa otoo kana ajandaa gadi guuruu akiiran fuusisamee. Ala nammoo maashaallah tabaarakallaa taa'uugaa jennaan ammallee taa'uu dadhabee gocha fokkataa waan isarraa hin malle waan isarraa hin bareen kana hojjeta. Uummata Oromootu na arrabsaneedha malee amma laayifirra taa'e. Uummata na arrabsanii muuziqaa dhaggeeffachuunii fi faarfannaa warra pheenxee dhaggeeffachuun amantiirra nama baasiisa. Maaliyyoodha jedhee achi taa'ee intini jedha. Subhaanallah yaa Rabbi yaa gooftaa qo'ati wallaahi Rabbi yaa jamaa. Rabbiin isin guddisee ka'ee isin hin xiqqeessin bas wanni jedhan tokkittiin hin jiru. Wanti godhanullee hin jiru. Rabbiin ilaahiin giidoo qabu galgala keessa isin hin fokkisiisin. Isin bareechee ka'ee Rabbiin isin hin balleessin. Inni kun Rabbi nama bareechee ol nama fuudhee ka'ee gan nama deebisuu jedhama yaani. Way subhaanallah. Kitaaba sana hadhatee gidduu taa'e kamitti muuziqaa dhaggeeffata kitaaba mana isaa sana keessaa kitaaba Rabbii subhaanallah maashaallah tabaarakallaa kitaaba akka sanatti daraddaramee taa'u quraan akka sanatti daraddaramee taa'u. Yaa Rabbi yaa gooftaa qo wallaahi sheekonni ulamaan akka biyyaatti namicha kanatti qabanii waan godhamuu qabu godhanii qajeelchuu qabanii dirqama yaani kuni wallaahi dirqama. Subhaanallah maalibboo yaa Rabbi yaa Allah ati nu qajeelchi yaa gooftaa koo wallaahi akkatti kadhannannahi wallaahi laazim akka tokko na naasise yaani.